Maali si waan ati nu dura jarjartee dabartu seenee muddamaa gabbaanee barnu. Magarsaa! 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 Sumee, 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 akkam Fayyaa. nagaati? Jirta? Jirta? Akkam? Akkam ree? Nagaa. Nagaa. Maali yaaduu Fayyaa. jirta si? Barna waan laalu jira. Akka Maal malee taate? barsi arguutu hin jiru. Maa? Wanna mucaa sana akkas laalu jira. Ah, hiriyaa kiyya tana? Eh. Akkam ree? Wallahi akka malee laalu jira. Mee Ma akkas ilaalta si? Rakkoo jira? waan laalanii hin beektaa bira dubartii jiru. Maqaa isii bichaa bakka maqaa isii bichaa. Hiriyaa kiyya Hayaati jedhama. Ayaati. Qanaa ta'a. Tayyee bakka isii. Ishi bakka. Ishi mucaa wal beektanii maaliif akkana hin dhaabde? Eh, mucaa. Makeena kana? Allah sunna dabruu hin qabdu. Sunna dabruu hin qabdu. Sirtattee labbuu qaba. Badhatu min Allah. Allah isii maqaa isii maqaa isii maqaa isii na jalaa bade. Sumayya Allah maqaan isiitillee naa taate sanin dhiisu isin jala caccabuu qaba baratu waan qabu maraa. Maqaan isii badduu wal namarraa dhaha baratu malla aadaa maqaan isii Sumayyaa miti ayaat. Kiyya ta'uun ooltu bakka fedhe jalaa nafu jala caccaba baratu. Siyooraa sunna dabruun qabdu laa ilaaha illallah. Maal waa shakkallayu dalagaan takka jirtudha taa'ee isii bichaa eegu. Asin na dhiiti malee asit taa'ee eegu. Asuma na dhiiti malee maaltu na Eega akka itti taa'u jiru kan akkana na dhiiti. Dhufte dhufte dhufte. Yaa Allah yaa Rabbi nu milkeessi yaa Rabbi nu milkeessi. Barbaaddanaa raati. Nama tuffatta. Ansiyyuu hin beekuuti maal sirraa tuffadhe? Maal jetta duuba? Isiin tana eessa beektaa? Intala eessa beektaa haasoftan isiidha wal beektanii? Mucaa waan ani jaaladhu sin jedhu tanaami. Akkam? Maal sitti mee mucaa wayii tan jaaladhu jira sin jedhee? Ati reefuun tana naan jettee bira deemu jira naan jechuu tana. Tanaami. Tan siin jedhu jiru yoo tanaa bara. Akkam? Anammaan tana intalti anammaan tana mana isaanii deemu jiraa siin jedhee isii bira deemu jiru yoo tana. Atillee egaa isii jaalachuufu. Ee kunoo tanumayyuu tan siin jedhee. Tana waliin beektanii isi tana ana jaalata. Akkam? Sun mucaa ana jaalata waan takka waliin beektan tana. Sunti yaa bar qaataa bakka walii galleeyyuu qaataa walii galleeyyuu tol maraa qaadhumatte. As sababti isii waan xiqqoo tanan taane silkiin irraa fudhatanii tana birrii kormaa irraa baafatanii waa meeqa sababti isii. Kan ittiin baasnee mi? Ee Oon feetetti baaste natti sii kennaa miree waan ati baate bora waan hagamti baaf. maal eegaa tun Sii kenna ree waan ati si baaf. birrii badhatu osoo miliyoonaa kennite hin fedhu. Akkam? Hin fedhu birrii hin fedhu isii malee. Isii malee Ee waan takkaan hin jirjiiru. isii nam tokkoof uumamtee. Haa ta'uuti bakka sun annanumaaf iyyuu bakka Atamasi hin dhiisu. hin dhiiftuyyuu. Wanni feete buute hin dhiisu. Bakka atillee yoo dandeette tantee godhadhu karaa feeten karaa sin mijaa'e tantee godhadhu illee yoo dandeettii yaa godhadha. Waan akkasii fedhaa malee hin dhiisu jala caccaba. Bakka. Ife yoo daadar taate namaan tana maali intala sana osoo amma ishii siin siin jettee si heerumte iyyuu maaliin bulchita ati mee? Ati waan birrii qabdu bakka eegaaf koorsita. Silaa har'a. Birriin galaana bari dhumatti galaana yaa'ee dabru bar. Oomachan dabarti birriin. Atama firaasha laafaan arga kan ambaasha fakkaatu baxxee san irra bulchita. Ati waan akka isin hin yaadin iyyuu waan borii maaltu beeka osoo si dabree argame maaltu beeka bar jaalala bichaa walii qabaannan nun waliin jiraachuu dandeenya kartoon illee afanne. Jaalala nyaachifte. Bakka asanna akka bultu na beeka. Ayyeeshi maqaa addaan of danda'e. Ayyeesha.